Tokkotti himte baatee dubbatte taana osoo ati argitu daa'ima kee fuuldura kee tajjeera. Yaa jireenya kana jireenya kana maalumaan godha ilmi namaa tokko eessatti akka jalqabu dhumni isaa maal akka ta'u tilmaamuun nama rakkisa. Kana hundumaa kan beeku uumaa namaa qofaadha. Wanti umuriin keetii fi wanti umurii kan kee keessatti si mudatu walirraa fagaata. Wanti sirra ga'uu fi umuriin kan kee waliin gitu. Hagan jiraadde kanatti rakkoo meeqa fi gidiraa meeqa keessan arge. Kana hunduma caalaa kan na yaaddessu dhalagoota kittii tana akkamiin godhaa? Eenyutti anniisaa? Akkamiin ishii godhee ishii biraa deema? Kan gaaffii natti ta'u gaaffiin isii baay'eedha. Yeroo hundaa gaaffii baay'atti. Gaaffii kana deebisaa fi laata? Silaayyuu ana amma dhibeen na qabdeerti. Duraanii miti amma abdiis kutadheera. Waan fayyus natti hin fakkaatu. Maaluma koo godhu. Armee maaf akkas boossaa maal taate? Armee koo ani si gadditu arguun barbaadu. Maal taate? Maal nageesse? Si dhukkuba? Moo bishaan sii fidu? Buna sii daffisu Armee. Maal barbaada nama siif jabaadha miti buna siif hin daffisaa. Armee koo maal taate boossaa? Natti himatu mee? Obse. Homaa waa tokko barbaadu. Harka kan kee kanaan akkati waa tokkotti bootuun barbaadu. Waan takka waan taane homaas bu'aa hin jiru. Deemitii taphadhu. Akkuma ijoollee hiriyoota keetii bira deemtuni. Haadha mana kan naa yaammee haaroftuu ishiin arguu barbaada. Armee koon siin baama amman kadhe si baamee dhufa. Ishii sareetu. Ishii. Garaan ishii beekkateera. Maaliin godha yaa Rabbi? Hin beekkata garaan ishii hin beekkata. Maaliin siif godhare? Abbaan kee har'a deebiinnaa boruu deebiinnaa hin jedha. Garuu deebii dideera. Anis yoon laaluu ammaa mana gaafatti maal taate Armee jedhaan jetti. Garaan isii beekkateera. Maalaan isiidhaa godharee gadda koo isiitti agarsiisuu hin barbaadu. Dhiphina koo akka isheen dhiphattu hin barbaadu. Qubaatti isii dhiisee deemuun natti ulfaate. Tarii abbaan ishii ni dhufaa laata jedhee halkanii guyyaa eegee dadhabeera. Maal naa wayya laata? Eenyutti ishii dhiise hin jedhe. Naa barattee bakka guddaa naaf keessa jedhee. Qaamee kasiif jecha ta'e yaada lakoo. Yoon laalu sanis ta'an jiru. Dhukkubni kunis furmaata qabu natti hin fakkaatu. Soondii hoosiif ogoraan nanqisu. Oluma seenaa. Sitti wayyoofne maal taate mucayyoon ta'e amma dhuftee fi hin dhukkubanaan jettee barsiitti wayyoofne. Maaliif ankoo dhukkubni ni fayya jettaniiti? Kee dhukkubni dawaan qabu. Fayyuu waan danda'amu natti fakkaatu tureera. Waa tokko kan isin waame. Waa tokko
takkicha qofa adaraa ishee sunis mucaa goobseedha. Namalee homaan qabdu, namalee homaan agarre, namalee adaraa keessa mucaa koo adaraa takkittiitu adaraa namaan qabdu. Meelakkina maaliif fayyaa? Dhibeen koo kuni mana fayyaa isheetti fakkaadha. Fayyuu koon argine. Meelalisaa takkitti matantoota na adaraa. Wanti nan isinitti kennadhu yoo jiraate, wanti nan isinitti adaraa kennadhu yoo jiraate. Baay'ee na wajjin rakkattan mana kana keessa. Wanti isinitti nimneen jira jedheen yaadu. Dhala koo ishee kophaa taate guddatte kana adaraa keessa mucaa koo adaraa keessa naaf guddisa. Amma jabaatteerti. Ammaas gaarii addaan baafachaa dhufti. Adaraa keessa namoon qabdu addunyaa kanarraa. Wanti godhuuf tokko yoo hin jiru. Guddisuuf waan hin taane hin qabu. Mana seenne hin qabu. Garuu maaliin godha? Akkuma na gargaarsaa turtan kanatti adaraa keessa mucaa koo naaf laala. Adaraa keessa odaas mana kana hin galiin duratti rakkoo hedduun narra gahaa ture. Waan kana hin jedhamne keessa darbee as ga'e. Adaraa mucaa koo, adaraa takkittii koo, adaraa dhala koo. Fuulli mana araqeesitti nabadeera. Farsoos gurgureera. Achittis kafalamee. Dhiitameeras. Atalaanis fuula kootti faca'ee jira. Maaloo na dhiisaa. Adaraa ilmoo keessanii na dhiisaa. Adaraa dhala keessanii na dhiisaa. Maaloo na dhiisaa. Haadhan qabdani, obboleettiin qabdani. Maaloo adaraa. Nuti silatti raawwanne kana nama tokkotti himte baatee dubbatte taana osoo ati argitu daa'ima kee fuuldura kee tajjeera. Kanaafu waan ta'e kana akka namaa hin argine hin dhageenyete cal jettee taa'uu qabda. Malee yoo kan dubbattu taate lubbuu daa'ima kee ni dhabda. Osoo hin ajjeefamne dura daa'ima kee si fuuldura tajjeera. Kanaafu cal jettee taa'uu qabda. Hin dubbadhu adaraa. Dhala koona jalaan tuqina. Anaan ajjeesaa isiin naaf haa jiraattu. Dhala koona jalaan tuqina. Maalin talatoo uduma si bira jiru maa yaadan badda maaltu ta'e homumaayyuu yaadda'in. Wanti hin jiru. Ijeeyyootu adaraa. Maaf akkana jetta namni inuma dhukkubsata inuma fayya. Ijoolleen mee deemtee Maali kana maaltu si qaba? mana yaalaa deemta. Dhiisaame. Wanti na hojjette kun mucaa kootiif haa ta'u. Dhiisaame ani kanaaf fayyu. Garaan ishee beekkatu kun. Mee maal ishiidhaaf godhuu dhabe? Maali maan koona godhuufame? Maalan